Salaamtaa keessan dhageeffachuuf asii jenereetarri natti iyya. Hin dhageenye. Isin garuu deebiftan waajibni bu'e na fakkaata. Sagaleen kiyya numa dhaga'amaam isinitti? Warri duubaa dhaga'amaa? Dhaga'amaa sagaleen? Alaa kulli haaliin obboleessa kiyya kan har'a seenaa hojjete tarree goototaa, tarree hayyootaa warra seenaan baaburri seenaa harcaasee bira taru irraa Rabbi najaa isa baasee taraarrii faana taarikaa dhalootaaf lafa kaa'e keessa galuu isaatiif dura dursoo baga gammadde jedhaanii, baga Rabbiin sadarkaa kanaan si gahe jedhaanii, yoona achis nama tabba ulfinaa, tabba kabajaa milkaa'inaa gubbaa cehu Rabbi isa haa taasisu. Kitaaba kana kitaaba harfii qofa ta'ee, qubee qofa ta'ee kitaaba irratti hafuumi qaama namaa gad seenee dhaloota kana biqilchee bishaan ta'ee margisiisee biqilchee dhaloota kana jijjiiru Rabbi haa taasisuufi. Maqaan kitaabichaa waa'ee nama dhuunfaa Waa'ee nama dhuunfaan dubbatu kitaabni. Waan kee, waan kiyya, jiruu tee, jiruu tiyya. Gatii haga an asirra jiraadhuu waan yoo isa jabeessine isaan malee wanni tokko hin jabaanne. Mata dureen kitaabichaa maali maqaan? Mata dureen kitaabichaa maali maqaan? Yeroo kee wayita jedhu ati wayita dubbifte eenyuun eenyutti haasa'u jira kitaabni? Yeroo kiyya jedhe mucaan gizee barreessa kitaaba kana barreessu. Yeroo kee jedhe. Kitaabaa bantee dubbisuun jechi kun qofti ergaa qaba. Yeroo kee. Kennama kee. Qabeenya kee. Ulfina kee. Seenaa kee jechuudha karaa gabaabatti. Yeroo kee jechuudha. Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi wayita dubbatu jecha gabaabaan maalummaa yeroon qabdu lafa kaa'e. Yabna aadama innamaa anta ayyaam. Guyyaa sima jechuunu guyyoota jedhe. Guyyootatu wal gahee fooniif lafee uffatee lafa kanarra deema jedhe. Edaa kanaaf yoo guyyaan dhumu namni du'a. Edaa guyyaa jechuunu suma, torbee, ji'a, daqiiqaa, sakandii, waggaa, wanti jedhan kun wal gahee umrii tahee ati immoo umriin sun immoo fooniif lafee kee ta'ee gaafa umrii fi daqiiqaan kee dhumte immoo ati duniyaarraa dhabamta. Edaa yeromatu lafee uffatee deemaa jira jechuudha. Yeromatu foon uffatee socho'aa jira jechuudha. Innamaa anta ayyaam fakullamaa dhahaba yoomun dhahaba ba'du. Yoo cinaan tokko dabru, yoo guyyaan tokko dabru, sakandiin tokko dabru, daqiiqaan tokko dabru simarraa qaamni kee, cinaan kee, dhiigni kee tokko dabraa jira jedha. Yeroo kee jechi jedhu kanumatti gabaabsama. Wanni birrii jedhan ka har'a mataa namaa dhahee yoo rafullee birrii, yoo ka'ullee birrii, taa'ullee birrii, wanni inni haasa'u birrii, Haga mataan isaa birr jechuu gahu takka mataan keessaa faca'uu gahu waa'ee birrii qofa haasa'uu fi birriin kun bakka yeroon hin jirretti amma birriin sa'aatii harkaa bitti malee yeroo bitti birrii sa'aatii harkaa ni bitti garuu yeroon bittu yeroo fi sa'aatiin tokko akka akka zamana ammaatti yoo hiikne yeroo fi sa'aatiin tokko miti sibiilli harkarra hidhattu sun tarii warqii bituu hin dandeessi ka sibiilli ati harkarra hidhattu Bifa bareedaan yoo laalan nama harkisu. Amma sa'aatii kaameraa ofirraa qabu jira, sa'aatii internet ofirraa qabu jira, sa'aatii bilbila ofirraa qabu jira. Garuu birriin suni sa'aatii harkarraa bitte malee umrii kee ka Rabbi sii kenne san bituu hin dandeettu. Birriin siree bitti malee hirriba hin bittu. Birriin marfee fi kiniinii bitti malee fayyaa hin bittu. Birriin irfoonii bitti malee maal hin binne? Gurra hin bittu birriin. Birriin har'a namni gatii guddaa itti goonee akka hayyoonni jedhanitti namni birrii waa hunda jedhee amanu birriif waa hunda ta'a jedhan. Birriif jedhee waa hunda ta'uun isa hin dhibu jedhan. Kijibuullee, nama ajjeesuullee, nama gurguratuullee, nama ganuullee ma danda'a. Namni birriin anaaf waa hunda jedhee amanu birriif waa hunda ta'a jedhan. Birriin tun gaafni isiin gatii argattu qabeenyi ati hafarsitu kun gaafa inni gatii argatu gaafa yeroon kee jiraate qofa. Daqiiqaaf sakandiin kee dhumnaan ardii tanarra jiraachuun siin hayyamamu. Namtichatu osoo bishaan waraabu jiru eela bu'e jedhan. Eela bishaan keessaa waraaban kana. Eela bu'eeti namni akka godhee godhee keessa gadi bu'anii maslaalii kaahatanii baasanii erga achi gubbaa ol kaahanii dirree irra ciibsanii namni wahii dhufee aanan wahii birciqqootti fidee kenneef. Aanan san dhugee takkaa tasgabbaa'ee qabbanaa'ee yeroo inni jedhu akkamitti asirraa kufte jedhanii gaafatan. Akkuma xiqqo miidhame sanittuu ka'ee isin garsiisa jedheeti yeroo asiin ejjadhee garana tarkaanfadhu jedhee wayita itti garsiisu ammallee achumaan mucucaatee eelatti deebi'e. Yeroo lammaffaa bu'anii ilaalan qad maata, du'e namtichi. Edaa inni aanan santu ganda keessatti hafee awwala du'uu dhabee deebi'e gara duniyaa. Kanaafuu daqiiqaa hafte san wajjiin rizqiin hafe. Ati haga umriin kee daqiiqaaf sakandiin kee jiru rizqii kee hin dhabdu. Abadan haga sakandiin kee jirtu daqiiqaan kee jiru addunyaa kanarraa abadan rizqii kee hin dhabdu. Waliigalatti haasawa baay'ee keessa hin deemu, lafa fagoon na eeggata. Addunyaa tana dhufne jirra kunoo lafarra. Osoo hin beekin, osoo hin filatin dhufne addunyaa tana. Biyya itti dhalannu hin filanne, bara dhalannu hin filanne, keessattuu osoo barana dhalachuu si filachiisanii gara haadhaa keessatti hin dhalattaa? Bara kana jechuudha. Silaa namni gariin osoo dhalachuu feetee bara kam dhalattee jedhe gadaa Rasuulaa dhaladha akkas jedhee hawwa. Garuu Abii Jahlii fi Abii Lahab illee gadama Rasuulaa dhalatan. Garuu jahannam seenan malee. Murtiin dubbiin bara kee bara keessa dhalatu miti, bara wahii. Biyya wahiitti dhalatu miti. Makkatti osoo dhaladhe jettee garii warra Ameerikaa illee jedhu numa jira. Makkatti dhaladhe osoo jedhe Abii Jahl illee Abii Lahab illee warri salphate sun Makkama dhalate. Biyyoomaa miti ka waa namaa godhu. Baraa miti ka waa namaa godhu. Osoo abbaa filadhu siin jedheeni osoo hin dhalatin dura abbaa gaarii wahii laaltee yookiin aalima yookiin nama jaalattu wahii laaltee abbaa kiyya osoo inni naa ta'e jettee filatta. Abbaan irraa dhalattullee murteessaa miti. Murteessaan suma mataa kee. Namni si awwaale, namni si affane, akka ati seenaan hojjanne, akka ati addunyaa tana gubbaa faana wahii keettee asirraan dabarre si affane suma mataa kee. Bara tokko Ameerikaan leenjii kennaa turanii jedhani. Namtichi leenjii kennu kuni dhumarratti gorsa wahii ummata leenjii kenneef kana dabarsa jedhee waraqaa tokko maxxanse. Guyyaa boruu nama akka isin seenaan hojjanne, akka isin faana wahii dhaloota lafa hin keenye, akka isin gaflaa fi dadhabbii ofirraa hurguftanii nama hin taane isin sakaale tokko du'e osoo inni hin awwaalamee qabrii biyyee jala hin seenne reeffa isaa laaltanii bor galma akkanaa koottaa jedhe. Namu namnummaan kun kami ka jedhu mataan isaa cinqamee dhufe. Yaa'ee kun qixaaraan kun sayyaaraan dhufee galmi guutame. Girdoo maggaarrajaa saaqaniitii saaxinii reeffa as baasan. Cufti keessan tokko tokkoon ka'aa koottaa reeffa jiruu isin dhoogge san laalaa dheessaa osoo hin awwaalamin. Namuu tokko tokkoon ka'ee dhufuu jalqabe. Yeroo inni dhufee saaxinii sanduuqa afaan irraa bananii qadaada gadi ilaalu saaxinii keessa reeffi hin jiru. Wanni saaxinii keessa jiru mastawaatii yookiin bililleedha, daawwitii. Namni fiigaa dhufee wayita inni akkana gad laalu eenyuun arga? Ha? Ofuma arga namtichi. Sii edaa anaa jedhee namtichi ofirraa duuba deebi'e. Kuunis fiigaa dhufee yoo inni akkana gadi laalu inni reeffa soqa. Reeffi inni baanu immoo san karaa kama gabaabatti namni akka ati barattee nama hin taane hojjattee bakka bakka namaa hin geenne si godhe manuma kee jira, mastawaatii yoo manaa qabaatte fuudhi ilaali agarta. Karaa gabaabatti jechuudha. Waliigalatti warri yeroo isaanitti fayyadame seenaa dalagee duniyaarraa deeme. Famasalan Rasuulli waggaa meeqa jiraatan? Waggaa 63. 63 keessaa ka isaan seenaa ittiin hojjetan meeqa? Waggaa meeqa? Waggaa 23 qofa. Fataha addunyaa. Fataha alquluuba qabla albilaad. Qalbii bananii addunyaa bananii minbara mukaa gubbaa dhaabatanii addunyaa jijjiiranii har'a minbara warqii irra dhaabbannee addunyaa jijjiiruu dadhabne. Li'annahu nuyii dhaabbatu kanatu muka na fakkaate, amma ka minbara kanarra jirutu muka gadaa rasuulaa warqiitu mukarra dhaabbatee haasee addunyaa tana jijjiire. Amma garuu waan muka fakkaata, haasofni keenya muka muka dhahaa na argii fi na xiinxallii na ajaa'ibii qofaaf waan haasa'uuf asumatti Rabbi irraa gadi hargufa. Jijjiirama hin fidu. Rasuulli Rabbii waggaa 23 muka irra dhaabbatanii masjida yoo roobni roobu akkasumatti itti gadi seenu. Yoo bishaan itti bu'u dhoqqee keessa sujuuda bu'aa addunyaa kana jijjiire Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Umrii waggaa 23 qofa. Famathalan Abaa Bakrin Siddiiqiin fudha. Inni illee waggaa meeqa jiraate? Akkuma Rasuulaa waggaa 63. Waggaa 63 jiraatee duniyarraa deeme. Rasuula irraa gaafa itti gaafatamummaa fudhatee bakka bu'u waggaa lamaaf baatii 2 qofa bulchuudhaan addunyaa tana sochoose Abaa Bakri Siddiiq. Umrii, baraka akka itti qabatan beekan yeroo. Yeroo ofii akka itti kuufatan beekan. Dubbii jaraa keessa hin fagaadhu. Imaamu Shaafi'ii wayta jedhan nama manguddoo dulloomaa wahii se'a namni. Imaamu Shaafi'iin addunyaa tanaaf aduu ture suni waggaa 54 qofa jiraate. Ibnu Teeymiyyaan erga sahaabaatii fi taabi'ootaati namni ilmii Ibnu Teeymiyyaa fakkaatu hin dhufne jedhan ulamaa'ni. Ilmiin Ibnu Teeymiyyaa min karaamaatil awliyaa'i ulamaa'ni akkana jedhan. Kitaabni waa'ee Ibnu Teeymiyyaa haasawu qofti ardii kanarra kitaaba 3000 oltu jira. Inni kitaaba 1000 ol allafe. Kitaaba isaa osoo wali gadi cuunfani mujallada 500n ta'a jedhan. Waggaa meeqa jiraate? Waggaa 67 qofa jiraate. Umar bin Abdulaziz waggaa 40 hin guunne. Siibawayhi abbaan seerluga afaan Arabii bocee sirnaan kitaaba inni kaahe san sheekkotii keessaa bahuu dadhabde hegadha. Galaana isaatti lixxee nama hedduu nyaate kitaabni sun. Siibawayhi waggaa 32 qofa jiraatee addunyaarraa deeme. Maadhaa fa'ala ahlu tis'iina wal mi'a illaa mal'au alhammaam. Shintibeetii guutuu gaafa asirraa deemnu jaakkettiif surreen kopheen manatti nurraa hafu kana seenaan waan addunyaa gubbaatti namni gariin hambifatee deemaa jiru surree jaakkettii fa'a mobaayila lama fa'a dhiisee deema namni gariin maashaa Allah maashaa Allah alayhi. Gaafin asirraa deemu wanni isarratti boohu yookiin mobaayila isaati kophee isaati. Dhalachuu isaatu duniyaan hin dhageenye du'uu isaa kanaaf namni hedduun hin beeyne. Kanaaf umrii keetitti yoo fayyadamte qofa gaafni ati nama taatu. Sagantaa itti goota. Hiriyyaa filatta. Jiruu tee tartiibaa fi karoora itti goota. Gaafa san yeroon kitaabichi ani wama kitaabni dhaamu fakkaadhe dubbisan fakkaata isinitti illeen dheeressee Nama dubbii akkuma bilbilaa gurra dhageeffatee asitti harcaasee deemu miti. Nama seenaa hojjatu Rabbi nu haa taasisu. Kitaaba kana Roobee keessatti barreeffame nama ijoollee Baaleetiin, ijoollee Roobeetiin, ijoollee Agarfaatiin barraa'e. Galma kana keessaa namni osoo hin bitatin bahu dhufuun keetu waan bu'aa qabu natti hin fakkaatu. Karaa gabaabatti kitaaba dubbisuu akka waan foon jaalalli kitaabaa irra taa'u Rabbi nu keessatti hin kalaqiniiti. Keessatti nuti ummanni Oromoo kitaaba hin dubbifnu. Insaanun laa yuxaali'ul kutub, namni kitaaba hin dubbifne fooniif lafee oo'aadha, reeffa oo'aa, du'e jechuuf ruuhiin keessa jirti qorra qorraachuu hin dandeenyu. Garuu reeffa oo'aadha namni kitaaba hin dubbifne kutlatu min allahmi wal azmi waddami dhiigumaa fi lafee wahii wal gaheetu kanumatu yaa'a jechuudha namni kitaaba hin dubbifne. Namni kitaaba bakka hin kennine jiruun bakka isaan kennitu. Namni kitaabaa bakka hin kennine, ummanni kitaaba hin dubbifne hin baay'ata, hin waca malee hin dhagahamu. Ummanni kitaaba hin dubbifne hin nyaata malee beela hin bahu. Ummanni kitaaba hin dubbifne hin uffata malee yoomuu daara hin bahu. Ummanni kitaaba hin dubbifne baay'atee ardii guuta malee barakaa hin qabu. Aayaa 6200 oli keessa aayaan jalqaba buute salaata, masjida ijaaraa, galma hundeessa hin jenne. Iqra dura dubbisi. Sanuu xaalic hin jenne. Ta'allam hin jenne jecha iqra. Li'anna maa yuqra awsa' li'anna as-samaa'a tuqra wal ardu tuqra dacheen hin qara'amti samiin hin qara'ama kitaabni kan qubeen barraa'e qofaa miti khilqaa Rabbiin uume gaarri hin qara'ama Ilmi namaa hin qara'ama kitaaba dubbifamee hin dhumne. Ardiin, galaanni, duniyaan, jiruun har'a keessa jirru dubbifamee hin dhumu. Kanaaf jecha dubbisi jedhu filatee awwala Nabi Muhammad irratti goda Hiraa'a ka mana Khadiija irraa kiiloomeetirii 12 fagaatu keessatti gaafa Ramadaana keessaa Rabbiin Nabi Muhammad irratti iqra jecha jedhu dhaabe. Walaakin lil'asaf ummatu iqra laa taqra. Ummanni iqraan itti buute har'a qara'aan jiru garuu. Rabbi rahmata nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.